Cufti dubartii duniyaarra jirtu haa dhageessu jecha kiyya kana. Afaan hammaatuun wanni akka sabbadaan jiru. Hamma feete garaa kanaan saafii ta'e, hamma feete malaayikaa ta'e, arrabni waa balleessa. Oduma zamanni akka deemu Ibraahim guyyaa tokko qaxab je. Sayidaani warra tokko makkaa hin qaba jechuutu. Amma sii galee qaxabi. Ee miskiina wallaahi. Amma sii galee. Qaxab hogga jee Ibraahim Filistiinumarraa ulee fudhatee yaa Rabbi na baase jedhe. Hambaa gaafa san achi dhiyeessan odeeffatuudhaaf deemaa hoggaa dhufu ganduma qubate. Biyyuma qubattee teessu. Dachii misoomaa jirtu tanuma dhufe Ibraahim. Mana isaa kana dhufe kallattumaan. Gandi akkam bultan? Nagaa bultanii? Ee bultanii? Ee miskiina wallah. Amma sii galee. Assalaamu alaikum haa jennu inshaallah. Wa alaikum salaam. Odeessa akkam jirtan nagaa mee? Mee Ismaa'il shuuf qajeelfama jaarsa kanaa. Ismaa'il eessa qote? Waanuu al ooluu deeme. Wanni namni ittiin jiraatu bineensa xixiqqaa wayiillee haa ta'u waa ajjeefatanii hilleessa fi teeyrii gammoojjii wanni hilleessa fi teeyrii yoo argate sitti nafne beeku. Waanuu al ooluu deeme. Haati manaatu. Odeessi jiruun teessan akkam akkam jirtan nagaa jirtu maaliin jirtan akkuma jiraatan yaa ilmaan kiyya. Wallaahi jiruun teenya jiruu gaddaa jiruu cinqii jiruu fitinaa nama du'ee ol nama jiruu gad. Ee miskiina wallaahi. Qaraate duuba. Ibraahim akkanuma laale duuba. Jiruu maal waa qabnaa jiruu nu gofata yaa abbaa guddaa jette duuba. Jiruu maal waa qabna jiruu deegaa jiruu seeta raafuu didee rafuu dide. Gaa isiin akkana xaxaxaxaxa jette rabbi xaxaxa nama godhin. Akka hunqaa ibiddarra naqanii talbaa qaxaxaxaxa jechuu gaarii mi beeku. Qaxachite. Maarree ani abbaa Ibraahim sanii abbaa Ismaa'il saniiti. Isin ziyaaruu dhufe. Ismaa'il hoggaa dhufe kinaa jettuun abbaan kee assalaamu alaikum siin jee war'ii hulaa teetii tana maal janiin waan hulaa moggaa dhaabbatu san maazana moo maal jettani war'ii hulaa teetii tana jirjiirii naa jeen jedhu kute Ismaa'il galee hogga galee ka'annahu akka waan waa suufee jee hogguma dhufe har'a maaltu dhufe namaa dhufe har'a jee ee jaarsa dullacha tokko nu dhufe jaarsa dullacha turkufaa tokko bakka inni irraa deemullee hin beeyne waa nama suuraa qabullee mi akkana jedhanii beek hogga waasan arrabni kun gaarii mi beek jaarsa dullacha tokko dhufe waa'ee keenyarraa nu gaafate akkamit jirtan jedhee jiruu maal waa qabnaa jiruu nu gaafate jedhee xaxaxaxaxa itti godhee re'ee ittiin farrafeeti mataa qeerransaa arraabdi jedhe amasii galee duuba waa sit dhaame hal owsaaki bishee inje shuuf jarri kun wal suufti jarri beek waan ajabaati beek waa sit dhaamee je ee nadhaame war'ii hulaa teetii tana jirjiiri siin jee akkasi jaarsi ati jettu sun abbaa kiyya akkami beeke shuuf jara kana jara ajaa'ibaa beeke jaarsi amma ati jettu sun abbaa kiyya si hiikutti na ajaje si hiikee deemu warra keessa galee jee hulaa war'ii hulaa jechuun bar hulaa jechuu bar haati dhiiraa beeyte jirjiri jeen maal namni kana afaan hammaatu kolkolawu si galee amma gaarii mi beek cufti dubartii duniyaarra jirtu haa dhageessu jecha kiyya kana afaan hammaatuun wanni akka sabbadaan jiru hamma feete garaa kanaan saafii ta'e hamma feete malaayikaa ta'e arrabni waa balleessa xaxaxaxaxa jechaa olu qaxaxaxa hunqaa akka qolotti gaarii mi Dubartii qofaa mee dhiiris akkasuma. Deeme Ibraahim zamanni ture deebi'ee guyyaa tokko ammas. Hoggaa dhufu Ibraahim mucaan tabiroo fuudhee bultiin oowwitu. Mana dhufe mana baree wama ittuma dhufe. Salaamu alaikum wa alaikum salaam. Seenaa abbaa guddaa amma gaa dubbiin. Akaakoo seenaa buna dhuydanii. Shuuf arrabumaa beeka dubbiin. Seenaa taa manni mana keessa buna dhuydan. Ibra Ismaa'il eessa deeme? Waan uu al'oolee deeme. Mee jirumti teessan maaliin jiraattan yaa intala tiyya? Wallaahi jiruu gaarii jira. Amma sii galee foon nyaanna, zamzama dhuyna, alhamdulillah jiruu bal'oo keessa jira jette. Ee miskiina wallaahi. Dubartii biraan naa gahi. Ayyo guddoo irraa kaasii ilaa dubratti dhaamsa kana biraan naa gahi. Afaan hin hammaatu namni. Rakkoo mana kee keessa jirtu bishaan irra dhuyda malee alatti gadi hin baaftu. Alhamdulillah, nagayaan jirra jedha malee lammiin tiyya jiruu mal waa jirra. Jiruu mal nagaa fa'i akkana hin jaamu beek. Alhamdulillah jaa ka dhukkubsatu gaari, ka nageenyi hin jirre, ka namni asitti dhumu yoo fedhe nagaya, biyyi nagaa nagaya, alhamdulillah, fayya akkana jaa beek. Maaliin jiraatan? Bishaanii fi fooni. Zamzama bishaanitti fooni wanni nyaadhamu. Ibraahim du'aa godhe jedhan. Yaa Rabbi, bishaanii fi foon laga sanitti. Amma ati bishaan foon nyaattee bishaan yoo irra dhuyde rakkisaa beeki siif. Siif rakkisaa ta'a, dhukkuba ta'a malee fayyaan ta'u. Foon dheedhii sanuu. Foon nyaatee namni kookaa fi baabbilee fi waan ajaa'ibaa waan adda addaa Masii galee bishaanii fi foon bakki itti walitti araarame biyya Makkaati jedhan du'aayii Ibraahim san. Hamma feete foon re'ee fixxee bishaan yoo irra dhuydes waa takka. Garaan maarroo na ta'e, garaa kanaan na diddiraa, na haliibee, na qurmuumee, na maal ta'e yellam. Bakka qurmuumaa haa barbaaddatu qurmuumni. Miskiina wallah. Kana nyaanna jee. Ajiib wallah. Gaafa ta'e amma duuba Ibraahim. Ni odeessite. Maarree kiyyattuun oga Ismaa'il dhufe. Salaamtaatti naa qara'i, war'ii hulaa teetii tana jabeeysii ji'iin naan jete je'eeni. Kutee Ibroon Ismaa'il dhufe, nama dhufee jira har'a jee Ismaa'il suf shakkii ee dhufe, jaarsa ajaa'ibaa tokko, jaarsa bareedaa, nama iimaana, hanuurri fuularraa ifu, sujuunni salleen akkana ifu, akkanaa beeka hogga himan laala akka himanii beeka, jaarsa ajaa'ibaa tokkoon dhufe, waa'ee keenya nu gaafatee, sillee gaafatee, jiruu teenya gaafatee, akkaataa hunda himeefi, taa'i buna dhuydanillee jee dadhabee akkasit deeman. Waa sin dhaamee as eega Ismaa'ilii beek. Way waa sin dhaamee, guyyaan duraatis jiila jiraami. Waa sin dhaamee, ee na dhaame, maal sin jee? Warri hulaa teetii tana raggaasisi jee. Alhamdulillah. Hin beeytu beek, hoggaa himtu kana innuma gaarommanuma ufiiti himu jirti malee hin beeytu beek, dubbiin icciti koodii dhiiraa, koodii abbaa fi ilma, akka ilma akkatti wal bantu laale. Nuti wanni itti mokkoramne abbuma keenyaa fi ilmoo teenya afaan walii wallaale mokkoraa beek. Mucuma nagayaan ala kanatti faajee haasuu fayfaayoo jedhaniin hoggaa abbaa bira dhufe. Alaa immoo namni aboo ilmi baluu sun maasha Allah numa jedhaniin duuba ala. Mana ol deebinaan kal'oo biroo uffate bineensa deebi'e. Haati dubbatu jalaan dhaga'u. Maal bara maal jette? Abbaan silaa rabbi isa kaasee dubbana yaa waylahu isaa dhumate. Fuuluma isaa argaa je'eet, abbaa har'a akkam, eessa ooltan, nagaya. Akkasii beek. Rabbi ilma akkanaa sin godhin, qabri galuu irra wayyaa beek akkana ta'u. Ilmoo akkanaa taatee haadha fi abbaa jidduu jira.